أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، kabajamtoota obboleen Islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fedhii Rabbii guddaatiin، إن شاء الله barnoota soommanaa gabaabaa tokko irraa dubbannaa jechuudha. Ji'a Ramadaanaa jechuun ji'a 12n Islaamaa irraa akka lakkoofsaatitti tan sagalaffaa gubbatti argamtuuni ji'a Ramadaanaa ja'aniin jechuudha. Ji'a Ramadaanaa soommanuun yoom dirqama tahe? Ji'a Ramadaanaa soommanuun kan dirqama tahe hijiraa irraa bara lammaffaadha. Rabbiin suuraa Baqaraa aayata 183ffaa gubbatti dubbatee akkana ja'a: "Yaa warra dhugaan Rabbitti amantan, ji'a tana soommanuu isinirratti dirqama godheetiin jira, akkuma warra isiniin dura dabre irratti dirqama godhetti." Ji'a tana soommanuun utubaa Islaamaa jiraachisuu keeysaa isii takka. Nabiyyiin Rabbii صلى الله عليه وسلم akkana ja'a: "Islaamummaan bu'uura shan takkaa utubaa shan irratti ijaaramte. San keeysaa takka ji'a tana soommanuudha." Ji'a tana maaltu ji'a biraatiin adda isii godhu? Ji'a tana wanti ji'a birootiin adda isii godhu, takkaffaa, Qur'aanni Rabbii kabajamaan ji'a tana keeysa bu'e. Lammaffaa, hulaan jannataa ji'a tana keeysa ni banamti. Sadaffaa, hulaan azaabaa takkaa ibiddaa ji'a tana keeysa ni cufamti. Afuraffaa, gurguddaan shayxaanaa ji'a tana keeysa ni hidhaman. Shanaffaa, ji'a tana keeysa halkan takkaatu jira, halkan takkittiin isii ji'a 1000 caaltu, Leeylatul Qadrii ja'aniin. Jahaffaa, Rabbiin سبحانه وتعالى halkanuu gabroottan isaa ibidda jahannamirraa bilisoomsa. Nama ji'a tana soommaneef badhaasni maali? Takkaffaa, Rabbiin سبحانه وتعالى dilii sirraa buusa takkaasiif araarama. Lammaffaa, dalagaan tee dachaa taati. Fakkeenyaaf, salaanni ati ji'a tana keessa salaattuu fi salaanni ati yeroo taan salaattu takkaa miti. Sadaqaan ati ji'a tana keessa sadaqattuu fi sadaqaan yeroo taan sadaqattu takkaa miti. Qur'aanni ati ji'a tana keessa qaraatuu fi qur'aanni ati yeroo taan qaraatulleen tokkoo miti, dalagaa kheyrii hunda keessatti jechuu. Sadaffaa, jannata keessa hulaa takkaatu jira, tan Rayyaan ja'aniin. Nama soommana soommane malee isiisan hin seenu. Afuraffaa, soommanni guyyaa qiyaamaa manguddummaa takkaa shafa'aa siif dhaabbata. Shanaffaa, shurufkaa nama soommana afaanii qabuutiitu shittoo daran Rabbi biratti irra urgaawaa. Jahaffaa, nama soomana soommaneef gammachuu lamaatu jira. Gammachuun takkaffaan wayta soommana furu, gammachuun lammaffaa wayta guyyaa qiyaamaa Rabbii isaa qunnamu. Torbaffaa, du'aa'iin nama soommanaan olee takkaa nama soommana afaanii qabuu qeebalamtuudha. Rabbi سبحانه وتعالى ji'a tanarraa warra qooda fudhatu nu haa taasisu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.